Adaamaa fi dubartoota halkanii. Adaamaan magaalaa guddoo Oromiyaan qabdu keessaa ishee tokko. Kana malees bakka walgahii fi workshoppiin adda addaa geggeeffamudha. Kana waliin walqabatee namoonni hedduun maatii irraa yookaan bakka jiraatan irraa fagaatanii bultiif hoteelota gurguddaa fi peensiyoonii adda addaa ni filatu. Egaan gidduu kana waanan taajjabee naannoowwan hoteelotaa fi iddoo bultii kanatti wantoota tokko tokkoon isiniif qooda. Dubartoonni halkanii heddummatanii argamu. Kaan ammoo karaa darbaas nama dhowwatu. Fedhiin dhiiraa akka dhufuuf uffata irraa jalqabanii waan adda addaan faayamuun hawwachuuf yaalii godhu. Akkasumas dhiironni walgahii adda addaaf dhufan itti siqanii haasofsiifatu. Gatiis wal falmu, waliin dubbatu. Yoo milkaa'an fudhatanii gara ciisicha ofii isaanii adeemu. Egaan dubartoonni halkanii kun akkasitti seera qabeessaan magaalaa guutanii daandii balleessuun akkasumas waan hojii fokkataa kana dhalootaaf bilisaan gadi dhiisuun kun maal jechuudha? Bulchiinsi magaalaa hin eegu jennaan miliishonni qarshii fudhatanii gocha kana deeggaru anaan jedhan. Bulchiinsi magaalaa maal gochaa jira rakkoo kana furuuf jennaan dubartiin qaama ofii quunnamtii saalaaf gurguruun seeraan ni deeggaramaa Itoophiyaa keessatti. Keessumaa daa'imman kichuun hojii akkasii irratti bobba'uun sirriidhaa? Egaan akkuma beekamu ani waggaa 2 dura biyya Neezerlaand deemee yeroon argu ollaa yookaan bakka Red Light Street jedhan tokkotu jira. Dubartoonni mana seera qabeessaan kireeffatanii keessatti hojjetu. Taaksii fi gibira mootummaas ni galchu. Nagahee yookaan rasiitii muranii biyyi keenya kana irraa maaliin adda taaree? Waggoota 4 dura pirojektii USAID Transaction jedhamu jireenya dubartootaa halkanii fooyyessuu irratti yeroon hojjechaa turetti carraa hedduun isaanii waliin haasa'uu argadheen ture. Rakkina adda addaan saaxilamuu irraa kan ka'e hojii kana eegaluu keessaa ba'uufis yaalii godhu. Kanaafuu bulchiinsi magaalaa walitti qabee hojiin gurmeessuun qaba. Namoota kana gara hojiittis fiduu qaba. Egaan yaada armaan olii kan dubbate obboleessa keenya Gammadaa Olaanaa Kabbadeeti. Yaada kanaaf galatoomi ittiin jenna. Dhugumatti immoo wanti kun xiyyeeffannoo barbaada. Kun kana dura akka fakkeenyaatti magaalaa Adaamaatiif kan barreeffamee turedha. Garuu guutummaa Oromiyaa fi magaalota xixiqqoo dabalatee barteen hammaan yookaan barteen hamaa fi rakkisaan kun dhaloota mancaasuuf deemuutti jira. Dhiironni keenyas utuma qoma isin qabu warroota akkasii kanarraa of eeggannoo godhaan dhaamsa keenya. Abbootaan amantaa dhimma kana akka biyyaatti gadi bahanii balaaleffachuu qabu. Lakkisaa abbootiin amantaa dhimmoota dhaloota daandii irraa mancaasan akkanaa kana buruqsaatii dubbadhaa. Egaa Waaqayyo dhaloota kanaaf hubannaa fi qalbii haa kennuun dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaatii. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisuu. Eebbifamaa. Miidiyaa keenya subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa.